Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota keenya, daawwattoota guyyaa ciidaa kana keessummoota guguddoo rumuuza daawwaa islaamaa qabannee isinii dhiyaannee jirra. Gama mirga kiyyaatiin Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, gama harka bitaatiin immoo Ustaaz Jamaal Alijii. Inshallah isaan wajjin turtii gabaabaa goona. Sagantaa daawwaa gorsa akka durii qofa osoo hin ta'in ciida wajji wal qabsiifne ciiditu maal fakkaatti akkamitti dabarsaa turanii yeroo gabaabaa isaan wajjin kan turu ta'a. Inshallah Sheekh Jamaal Alijii fi ciiddi mee maal walii fakkaatan? Ati gaafa ijoollee ciida akkamitti dabarsuu turte? Ati osoo hin fuudhin dura eega gaafa dardarummaa eega fuutee booda sheekummaan eega dhuftee sirratti idaamte kanattis waliigalatti maal fakkaatame? Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Waa hunda dura baga hawaasa keenya wanni jennuun baga guyyaa gammachuu guyyaa ayyaana islaamaa iida lamaan islaamaa keessaa iida guddittii jalqabaa baga rabbiin itti isin ga'e jennaani iida fayyaa, iida nagayaa, iida badhaadhinaa, iida quufaa, iida nagayaa rabbi isinii haa godhuu jennaan. Itti aansuudhaanis dhugaadha. Namni iida akkuma keessa jirutti iidaasi, akkuma keessa jirutti dabarsaasi. Ani duraan osoo magaalaan dhufin dura baadiyyaa gaafaan jiru waggaa hedduudhaaf iida imaama iidaatii salaachisaatiin ture. Iidarraa wanni nuti beeknu namni baadiyyaa jiru irra hedduu salaata beekaa, huccuu bitachuudha beekaa, yoo bitachuu hin dandeenye illee miiccachuudha beeka. Iidarraa irra hedduu warri baadiyyaa wanni irratti xiyyeeffatan haga kana. Ammoo silaa iiddi kanaan alattis waan biraa hedduu qabdi jechuudha. Haga kana qofaa miti. Yeroo sun anis yeroon baadiyyaa jiru san nan salaachisa, iidan salaachisa, imaama iidaati. Achi boodaan hojiin barnoonni wanni hundi guyyaa sanii dhaabbata. Bal'inaan akkasitti iiddi sharriis kheyriis waan bakka biraa jiru hedduminaan magaalaan jiru. Akkuma wanni kheyrii gargari kheyriin achitti heddummachuu illee ni dandeessi. Sharriin jiraachuu dhabuullee baadiyyaarra jirti. Iida gaafa baadiyyaa jirru iida akkasitti dabarsine salaachisuu, guyyaa san qaraatii dhaabuu, hojii dhaabuu, namni yoo huccuu bitachuu, ka bitachuu hin dandeenyes miiccachuu. Bal'inaan kanaa ol akkasitti dilas ha qabdu nu se'u. Iida yoo iida arafaa taate namni waa qabu udhiyyaa godhaa. Namni qabeenya qabu ganda keessatti nama 2 3 4 nama hedduun hedduminaanii miti baadiyyaa keessatti ammaa mi beekadhu. Baadiyyaanis durii fi amma sadarkaa takka hin jirtu. Har'a baadiyyaan magaalaa taateeti. Magaalaan gara baadiyyaa deemaa jirti. Irra hedduummaa waa hedduu keessatti baadiyyaallee magaalaa tahaa jirti. Gaafa baadiyyaa jiru akkasitti iidaa turre. Ammoo eega magaalaa dhufne alhamdulillaahi. So magaalaan dhufan duraatii ijoollee haqalii hin fudhanne namarraa. Hin dhageenye magaalumatti hin dhageen haqqaliid jechuudha. Maal? Haqqaliid jaanii waa kadhachuu biyya teenya keessa hin jiru. Hin dhageenye baadiyyaa teenya keessatti nu iida maqaa iidaatiin waa kadhachuu, maqaa iidaatiin yaa'u, maqaa iidaatiin dhalaan dubartiin qullaa yaa'u waan akkana kanaa kana magaaluma jira malee baadiyyaan dhayine. Amma immoo baadiyyaanis magaalaa tahaa jirti dura akkas ture. Eega magaalaa dhufne immoo alhamdulillah irra hedduu iida iida arafaa iida fitriidhaa nuti haramuma dabarsina. Lakkoo isaaniin beekaa iidan asitti iide lakkoo isaaniin beekaa taniin mana hidhaatti iidee jira. Taniin mana hidhaa Somaaliyaa Jijjigatti iidee jira. Hajjii deemuuf qopheeffadhee fixadhee hafee hidhamee achumaan achuma keessa mana hidhaa keessatti iidee jira. Saniin alaa irra hedduu iidaa arafaas harameenuma jirra. Akkasuma iidal fixiriis harameenuma jirra. Iidarra ibaadaataan irra quba qabna jechuu ni dandeenya. Yeroo hajjiidhaa namni isa iiddii yoo mijee gaafate irra hedduun iidanii hin arkuus ni hin dhaga'uusi. Guutuun hojii isaatu ciide jechuu yeroo san waan silaa ciiddi qabdu jira. Kanaaf irra hedduu gaafa eega magaalaa dhufne iida achuma finne ammoo tabaranaatu gaa akkuma biyyaattu balaan biyyaa wajjii balachuus ni jaanii balaan biyyaa wajjii balachuu jechuun laaftuu jechuus ni jaanii akkuma biyyaattu namni hundi walumaan akkuma jirutti iidee akkaataa itti iinni baranaatti dabraa jiru sun kanuma waliin agarru ta'a. Hayyee. Ustaaza keenya gama keessan deebine. Ciida mee gaafa ijoollummaa keessanii akkamiin dabarsaa turtan? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبر قمتكم دبا فري فوفتمي تكفى عيد ساتر ربيني سنجه إذني أقوم بكم لما اتبع عيد متي تقول لما اتبع إيدي ورا مقالة جرا إيدي ورا بالية جرا حقول إيدي مقالة جرتي مالي بالية جرت أنا بنجرا حقول إيدي في كراني موت قومتي حقول إيدي نكرتهم أقول عيديني أكين عيدي أكن بعد تبي قلتي أنا عيدي دنو عيدي دو كان أكما أستاذ جمال جدتي ما كلاوي كيستي حداتي باسيرة كانت عيدي تكو يا دا عيدي تكو كان ما كلاوي كيستي باسه أشمتي نياتا جري كينيا وينا في دني بوليسي دافوا وكودني akkasitti achi jiraachuu kan koollee mallattoo na habarsiisullee jedhanii achi jiraachuun koollee hin beekamu ture. Asii uffata gakkeninaani khalas achi jiraachuu kan koo kan beekametu jira ciidii sana irratti jechuudha. Ciidii uffanni uffata jijjiirrachuudhaaf hireen qabu uffata malee hin deeme uffata harkaa fuuchuu hin didanii kan biraa harkaa fuuchuu hin didanii kan hin qabu garuu sababa xurateef kan inni mana ofirraa qabu sana jalaa baaseetiin gadi kenninaani kan koo ta'uu baranii jedha keenya gaafa sana na yaadadha. Kan biraa nyaata harkaa fudhanii naa fidaniiru. Ciida akkana akkana ciidni mana hidhaa keessaa yaa ciida sitti hin fakkaatu silaafuu. Ciida ta'uusaa hin beektu kalas waan argattanii nyaata. Ciida jechuun waan addaa tokko ta'uudha silaa. Waan guyyaa gartee hidhaa turte yookaanis immoo soomana keessa turte yookaanis akka ciida wantaa ta'uu ni mala. Ciida kaniin huursoo keessatti ciida hedduun baasee mana hidhaa keessatti. Inni huursoo bareedduudha. Maaliif jennaan biyyatu hedduudha. Namatu hedduudha. Ijoollee kan jaarraa keessaa qabamtee dhufte kan diinii nutti mi'eessitu jirti. Ijoollee gari hayyoota jira. Gaafa sana Oromoota amantii biraa hordofanu Oromoonni amantii Islaamaa maal akka hordofanu hiree nuti keessaa barsiifannedha. Nama 2000 bakka tokko jirra. Nama hedduudha. Namni 2000 jechuun baay'ee baay'eedha. Yeroo sana akka Dooktor Leencoo fa'aa akka Dooktor Fatansaa fa'aa namoota akkanaa wajjin hin dabarsine. Almuhim ciidii nati na gaafattee gaafa ijoollummaa keetti akkam dabarsite yoo jette yeroo keenya ciidii Ramadaanaatti uffannee baadiyyaatti uffannee isuma ammayyuu hin bitamu. Isuma ammayyuu. Abbaan gariin bituu danda'a garuu mala darbee darbeetii garuu. Baadiyyaan uffata ciidii Ramadaanaa kana hin miiccata. Amma naannoon keenya faan akka baadiyyaatti bishaan baay'ee dhabiyyee Jimmaa keessa bishaan naannoo keenya keessa bishaan baay'eedha. Sanaaf bishaan gurguddaatti uffata ollaa kaameen ciiti ijoolleen durbaa amma ijoolleen durbaa tokko ollaa kana hojjette aadaan jiru keessaa uffata manguddoota naannoo kanaa manguddoon dhaqee miiccatu. Ijoollee ollaatu dhaqee fuudhee fi geesse miiccaa. Uffata ijoolleen durbaa kun walitti gamtaadhaan gadi yaa'aniiti malkaa gurguddaa dhaqanii uffata sana immoo jiidhaa fuudhanii hin galan. Fuudhanii hin galan fagoodha. Inni yeroo ijoollummaa miiccamuudhumaan bareecheetuma miiccamee nashaaxaan addaa dhufee waan akkasiitiin salaataan beekama kan inni caalaa ammas immoo kan warra ijoolleenis salaataan waan addaa uffattee ganamaan kaatee uffata miiccamaa babbareedduu kana uffattee bakka inni itti salaatamutti salaattee waan addaa waan argattu haqqaniitiin ammas immoo naannoo keenya hin jiru. Baadiyyaa keessa hin jiru. Ammuma bara Harargees naannoo kamiinuu baadiyyaa keessa haqqaniitiin hin jiru. Haqqaniitiin magaalaa kanas ni jirti. Magaalaa Dirredawaatii fi magaalaa Jimmaa jirti haqqaniitiin. Magaalaa Jimmaa kan ciidii jedhan ijoolleen dhumnaan kan ciidiitiif dhufte beekamaadha. Haqqaniitii jedhamee garuu akka kan Dirredawaa maqaan qabu. An kan Dirredawaas nan beeka. Maqaa qaba haqqaniitii jennaan haqqi ijoolleetti beekamaadha. Hatta namni hin qabne qopheessee fi lafa kaa Dirredawaatti. Kan ijoolleetti beekamaadha. Wanni akkasii waan gaarii tokko qaba. Maa inni fira ofii bira dhadhaayite ijoolleen. Amma bira dhadhaayitu. Mana kana tarkaanfattee sana tarkaanfattee sana tarkaanfattee achi kan ofii barbaadachuu dheeti. Sitti tola. Kanaaf akka liidii keessanii ijoolleen sinaan jedhanii maaliif jennaan firatu walitti hidhama. Firaaf bira dhayite laa mana hedduu tarkaanfattee ogeessiin mana nama beektu dhayite hudhaa dhodhooftee fudhattuun argaa hedduu na gammachiisa wanni sun maaliif firooma keessaan himataa jirti jechuudha. Maaliif nama mana hedduu mana kanatti maan goriin sanatti maan goriin hin gorre sooromaa fi miti yookiis amantiidhaaf miti firooma barbaacha akka liidiin sun firooma walitti ejjiti. Kanaaf hin bareeddi. Kan baadiyyaa inni keenya Haqqaliitis hin qabu, waaris hin qabu, raahaa gammachuu immoo warri magaalaan qabu amma warri baadiyyaa qabu. Uffata hin miiccate. Qalachuu dhabuun illee hin malaayyuu gaayaa beekamu. Qalachuu dhabuun illee hin malaayyuu bakka gariitti jechuudha. Isumatti immoo gammachuun uffatuma miiccatee wal argeetuma walitti shaquu sana immoo hammam baadiyyaa keessatti gammadee magaalaa keessatti gammachuun qabu. Maaliif jennaan gammaduun idaa uffata adii haaraa bitattee bira hin jiru. Lakki. Gammachuun bakka biraati magaalaa biraati gammaduun gammaduun magaalaa biraati. Eessa argama gammachuun? Gaaf tokko gammachuun barbaade biyya kana keessa deemaa ture. Anumti mataan koo. Nama maqaan gammachuu moo? Gammachuun wama gammachuun eessa akka jiru amma wanta ilaale. Televizyiinii ilaaleen beeksisa tokko arge beeraawi tiyaatir waan kan jennan namni waa kaka jedhee kolfa. Gammachuun bakka sana jirtiidha jedheen. Gammachuu barbaaddachuu beeraawi tiyaatirii dhaqee anis hiriira galee tikkeettii muradheen achi gale ciidiidhaan wal qabsiisee namni isaa dhaggeeffata. Gammachuun bakka jirtu jirti jechuufi. Yeroo nagee beeraawi tiyaatiriitti ol galu inni namni akka sana kolfaa jiru anaa jireenya. Baadiyyoota wayiitu qophii sana Tsaggaayee Gabramadiintu iyyuu hojjete. Baadiyyoota Tsaggaayee Gabramadiin baadiyyaadhaan walitti hojjeta yeroo baay'ee. Uummata daka sana jiru warra magaalaa barsiisuudhaaf artiidhaan waan baay'ee hojjeta Tsaggaayee Gabramadiin. Baadiyyaa keessatti guddates. Baadiyyaa keessaa akka ta'e ta'ee gara magaalaa kana gara mootummaatti siqee Looreet Tsaggaayeen isa du'e sana hin jedhe. Beeraa tiyaatiritti dirsatiin jedhe gaafa sana kolfaa jiran suni anaa jireenya. Maa inni dubartii tokkotu huuroo baattee huuroon anaa jireenya. Huuroo baattee bishaanitti guuttattee dhuftee karaa dabarfachuu. Jennaan dhiirri wayii uleedhaan harkatti caffee bishaanitti garagalche. Anaa jireenya jaraa kolfa. Naan aannan aare. Jireenya keenya kolfa godhattii kun jedhe jechuudha. Jarriin gammadu huuroo cabse. Maa inni ree? Achii ka'ee namichi tokko dhufee muka qottoo muka inni akkana sana soqu sana anaa jireenya soqee hin beekasi. Muka sana taa'ee soqa. Muka inni qottoo soqu kana warri magaalaa hin beekanu. Warri beeku immoo qottoo maxrabiyaa iyyasarraa na'u jedhanii maxrabiyaa inni immoo jidduudhaan isa qaalitti hirkatti huuroo cabsee ka'e gammadaa taa'ee inni soqa. Anaa jireenya inni inni soqaa jiru sunis isin baattee deemu jiris anaa jireenya. Na kolfisiisuu didee na gammachiisuu didee. Kanaan na aarseewu. Kanaan namni gammadaa jiru. Uummata naqqoosaa jiru bira. Uummata naqqoosaa jiru bira. Uummata natti qalladaa jiru jireenya kootti qoosaa jiru jedhanii ani itti gammadaare. Amma gammachuu kana wallaalee dhiisee bakka deeme. Deemee amma sutuun taa'u maaliin argee kubbaa goolii gale. Kubbaan goolii gallaan namni lamuu garaa garanaan sirbe. Gammachuun iddoo kana ta'uun dhabduu jedheen anis isteediyoomii magaalaa Finfinnee tikkeettii muradhee dhaqee ol galee waan inni ta'u gaafa sana biyyi natti ka'e. Gaafa sana immoo ayyaanaa kanaa'e ajaa'iba mun qaba gammachuu barbaachan dhaqeen. Kubbaadhaan namni itti gammadaa jiru jedhee dhaqee achi gale. Guyyaan guyyaa gammachuuti irraanfatina haasaa kana sitti gammadaa dhaggeeffadha. Yeroo mana isteediyoomii magaalaa Finfinnee galu Qidduus Giyoorgisii fi Bunatu wajjiniin taphataa jedhan. Amma kuwaasiin dhufee namni erbee raasee namni inni kaan imbiltaa afuufaa inni kaan wuu jedha inni kaan wal arrabsaa inni kaan badhaa buusa. Wal arrabsuurraa gammadaa jiranii moo? Ani iddeen hin taa'e hin beeku bakka buna keessan taa'e bakka warra buna deeggaru warra uffata akka bunni uffatu bunnii fi bicaa qabanii nan yaadadhaa asiin bunni qaban nan taa'e. Ani kee quban qabu isa kana isa sana deeggaree isa kana isa arrabsaa kubbaadhaan hin beeku. Jireenya baadiyyaa keessatti hin guddadhe waan ta'eef waan kana Gammachuu barbaadu jirta. Gammachuu An gammachuu barbaadu dhaqe malee an kubbaa miti. Inni kana kubbaanii abba koo jalqabame. Namni iyyee maa taa'ee kubbaan jalqabame. Jalqabame naannoo kubbaan inni iddee taa'u iddeen taa'aa deeggaraa jiru irraa kan biraati. Kubbaa iddee deeggaraa jiru goba jedhaan jennaan tana sirati. Ani akkuma kana nan akka namaa jechuuf malee gobazii taanaanis inni dinqamaa jiru afuuffaa sii keessa jirtu ta'ee isa dhiitaa jiru ta'ee akka itti dhiitaa jiru dinqamaa jiru ta'ee ishi amma fakkeenyaaf kubba maaliif si dhiitee jennaan keessa koo duwwaadhaa jette jedhe. Namni maaliif si dhiita akkanaa jedhan keessa koo duwwaadha. Keessa si duwwaa taanaan dhiitaa jiranii moo naa galuu dideessatti gammadamu sana. Inni si dhiitu kunoo ijaan gaafatan. Inni si dhiitu kunoo ijaan gaafatan. Kan narra hin jirre. Kanarra duwwaati. Kanarra duwwaati jettee jedhanii ana akkana illee hin jedhu. Hojiidha isaaf. Ana akkana hin jedhu maaliif jennaan isaaf hojiidha hojii hojjetaa jirani. Isa ilaalu malee dinqiin. Inni namni gammadaa jiru isa kana achi dhiitee jennaan achi dhiitee naan gammadaa jiramu taa'een itti yaade tarii wanti gammadanu isa gama sanaa isa gama kana arrabsa inni asii isa kana arrabsa inni sun achi isa kana arrabsa isa kanaa laata gammachuun ishee sababni warra arrabsanuuf afuufattiidha afuufa ishee akkatitti inni dinqamaa jiru maa inni taphataan wayii dhufee tumayyee taphataan lama ta'ee sadii ta'ee garanaan oofee geessee goolii biraan ga'a harkatti qabama kana moo maa inni ishi isii gangalatte sana akkamitti baasee jedhamu maa inni. Waan nama gammachiisee addunyaan itti lallabaa jiru sana afaan isaa wallaalee dhiisee dhiisee gaaf tokko tuni jimmaan dhaqoo namicha tokko arge. Namichi tokko argee hin sirba bokkaa keessa dhaabate. Yaa badabbaa qoshawaadha. Kun as walisoo aggaranaa. Maaliif akkana sirbii ta'an jedhe maaliif akkana maaltu sitti tolee maaltu sitti tolee naan roobuma roobee naan gammadee. Bakka suma bira jirti isa bira jirti isa bira jirti gammachuu roobni roobnaan gammadee kun rahaatti jira lafa qotuu qotee bulaadha sirbee naani nyaannetii bokkaa makiinaa bira nu geessu nu dhugu naannaa banne dhugu naan inni immoo bokkaa keessa dhaabatee sirbe maaf akkana sirbi ta'an jedheen afaan oromoo waan ta'eef naan roobaan nu roobe gurbaa roobaan nu roobe gurbaa. Nama bakka inni itti quuqamu. Iddeen si gammachiisu. Amma kanaafanii baadiyyaa keessatti gammachuun jiru magaalaan jiru magaalaa keessa gammachuun jiru baadiyyaan jiru. Gammachuun eessa argatu? Boodarra eessa argatu? Abbaa bira suma bira jirti gammachuu si barbaadda argata gammachuu amantii keessa argatta. Iddoo keetiif jidduu rabbiitii waan jiru haasoftee argatta gammachuun abdiidha. Irra caala namni waan abdatu hin qabne kanaaf ol ajjeesaa of ajjeesaa wal bara waan abdatu yoo dhabe. Sigaleeraa dubbiin. Maal kolfaa jirtaa jedhan gaaf tokko Ameerikaanitti gurbaa tokkotti anaasee jennaan kolfe. Qaxxee ture Waashinten DCtti. Gurbaa tokkotu kolfinaan lamu faranjiin namni sadii yaanii dhufanii tokko dubartiidha lama dhiira maal akkana gammaddee jedhanii. Maal akkana gammaddee isa kana waan itti minaa ataraa nutti hin kolfinaa. Nuti hin kolfinaa kolfanii hin beekanu. Sigaleeraa dubbiin edaa dubbiin kolfii gammachuun raahaan dagaagina bira hin jiru uffannaa bira hin jiru argannaa bira hin jiru qabachuu bira hin jiru gammachuun jidduu keetiif jidduu rabbii bira waan jiru jira ciidii gaarii. Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Mee waan irratti as deebi'a gama sheekaatiin dhufaa jiru. Guyyaa ati jireenya kee keessatti akkaan irraa gammadde guyyaa ciidaa ta'uu mala guyyaa gammachuu atiif siif kan kan irraanfanne ni qabdaa jireenya kee keessatti takka immoo kan sii dhufu ammaan tanatti. Xabiyaan uumaa ilma namaa ilmi namaa wanni irratti uumame rakkoo fi balloon wal irraanfachiisaa deeman. Hatta jannata keessattuu namni jannata seenu warri jannata hoggaa dhufee jannata keessa marraa takka cuuphan hal marra alayya bu'usun qattu takkaa cinqamee niin beekaa ija. Cinquma waan jaanuu ni irraanfata. Akkasumatti inni warri ibiddaa ta'us hoggaa ibidda keessa marraa takka gacuubame bashannanaa fi gammachuu fi akkaataa itti duniyaa tana keessatti itti jiraate takkumaatu gammadee niin beekaa qananiin irra dabree ni beekaa ija irraanfata. Xabiyaan lubbuu namaa akkana. Cinqiin gammachuu irraanfachiifti. Gammachuun cinqii irraanfachiifti. Garuu immoo taheetuma ilmi namaa waan hin irraanfanne ni qaba. Waan isa gammachiisu keessaa akka Ka'ab ibn Maalikoo isaan oodanii ooda san booda gizee ooda irraa kaasan gammachuu san irra deddeebi'ee dubbachaa turutti hadiisa beekamaadha. Ani yoo na gaafatte akka fakkeenyaatti gammachuun an yeroo hunda hin irraanfanne maakalaa itti hidhameen maakalaa irraa yeroon bahu maqaa kiyya na yaaman. Gammachuu irraa na dukkanaawe ijaan agaruu dhabe. Watakka ijji tiyya na agaruu dhabde. Hoggaa maqaa kiyya na yaaman abaluu abaluu meeshaa ta'e fudhadhuu bahe hoggaa jedhan anaa fi obboleessa saahiba kiyya tokko Hassan Umar jedhanii maakalaa itti waliin hidhamne hidhaas hin beeynu achumarraa gubbaarraa gaxee galle namni waan takka bar jalarraa deemaa dhufe yoo bare xiqqoo wayyaadha. Qabaletti hidhamtee. Hidhaa biyya tana keessatti irraa. Abba koo isinii yeroo jalqabaati. Irraa maayyii taniin dura hidhame maakalaa ittiin hidhame. Bismillah alif laamii marraa gaxee. Bara 1999 akka lakkoofsa Itoophiyaatti amata 13 dura jechuudha. Hoggaan Maqaa na yaaman natti dukkanaa'ee waa takka agaruu dhabnaan suuta qaqqabadheetumaan lafa qabadhee sujuuda shukriitti qabe jechuudha. Sujuuda shukrii sujuudee sujuuda gammachuu sujuudee rabbi kiyya galateeffadhee ka'ee bahee akka namni tokko tokko hoggaa qilliffaawee xiqqoo turee irraa banama turee xiqqoo dhaabbadhee minnu na qaqqabatee namni na tuttuqee achi booda irraa baname gammachuun an dura gammadee guyyaa mana hidhaa san keessaa bahu. Waan akkasii gammadeef haga mana hidhaa san keessa jiru namaa wajjin agarru firri keenya achi jiraachuun hin beekani. Addunyaa tana keessa manni achii sun gaa manni akkasii hidhaan akkasii maal jaamti duniyaa mitiisi akhiraasi miti jidduu tana jaaniin. Duniyaan akkam ifaa jaanii nama gaafatan mana hidhaa keessatti. Maal jirti duniyaa? Tun duniyaa miti jechuudha. Hidhaan akkasii duniyaan jaamtu akka nama duniyaa irraa gabbu'ee akhiraas hin dhaqin jidduu tanatti hafeeti. Gammachuun an akka duraatti gammade sanii. Lammaffaa ganaas niin gammadaas jee yaanne fuuldurallee gammaduuf hin ta'as jee yaanne achi durallee takkaa gammachuu akkasii gammadee hin beeku. Maayyii wanni an hedduu itti gammadee sammuu xiyya keessaan haqamuu diddee umrii xiyya keessatti ani hedduu quraanan haffazuu fedhan ture. Wanni hundi hireedha. Hiree quraana haffazuu san hin arganne. Waan quraana haffazuu irratti gammadu hin qabu. Ammoo ilmaan kiyya rabbiin quraana na haffazsiisu jee du'aayis godhachaa hedduu hawwaan ture. Daa'ima tokkoon qabaa akkuma yeruma gabaabdutti quraana haffazee hifzii isaa eebbarra jaanii nama aman jechuudha. Annumaan deemaa deemutti jira takkaan dhaabbanne hoggaan ol bahee isaa quraana qara'u ol bahee madrakarra isaa dhaabbatu argee dachii tunna ballattee waan hin juus wallaalee waan hin dubbadhus wallaalee niin boohaa niin gammadaa niin koflaa addaan wallaalee gammachuun lamadaa ta'in arge tana isiin sadaffaa isii yeroo hedduullee irra deddeebi'ee dubbachaa turu mana hidhaa keessatti teenyeeti waliin mee maal gammaddee beeytaa umrii tee keessatti maal gammaddee jennee wal gaafanna. Ammoo fuuldura wanni irra gammaduu itti gammaduu teessu maali? Ani guyyaa mana hidhaa kanaa gabbeerra abaanaa gontaanaamoo jedhanii jijjiiguma kanatti bakka godaatti nama hidhanii jiraacha keessaa. Guyyaan asii bahurra wanni itti gammaduus hin jirtu umrii tiyyatti jannatatti illee akkana gammaduun wannee jedha namni achi keessatti guwaasa'u jechuudha. Hedduu achi keessaa bahu fedhii qabaa. Inni sadaffaa sanii ammoo silaa namni wanni gammaduun iida guyyaan irra jirru kun guyyaa iidaati guyyaa gammachuuti. Gammachuutu sadarkaan sii wal dhabaa inni tokko uffata bitatee gammada tokko miiccatee gammada tokko immoo mana isaa jijjiireeti afata duraan jiruu fi uffata waan jiru hunda baasee miliyoona meeqa kuma meeqaatamii meeshaatti bitee gammada inni tokko waan ittiin furu fixrii argatee gammada. Kan hedduu hawaasa keenyatti himnu kaayoon iiddituun qabdu gammachuun an akka kiyyatti gammachuun ati kophaa ta'e gammaddu kan asin namni si bira beela'u. Uffanni ati uffattee gammaddu kan asin namni si bira qullaa deemu. Gammachuun ati asi gammaddu kan obboleessi kee asitti rakkataa jiru waa nama hin gammachiisu. Gammachuu keessaa wanni nama gammachiisu tan dhiiga namaa keessaa hin baane tan rabbi biratti illee galatatti harkatan tanni seenaadhaa ifii gammaddee nama gammachiiftee saniin gammaduudha. Kanaafuu hawaasa keenyaa wanni jennuun guyyaan kun guyyaa gammachuuti iida. Iiddi kaayoo isiin dubbanaa kaayoo isiin qabdu keessaa takka gammachuudha. Gammachuun sun irra gammachuun gammachuudha gammachuu nama gammachiiftee gammaddu. Ati ifiin mataa keetiif gootee waan gammaddu osoo hin ta'in ollaa kee beela baaftee ollaa kee daara baaftee rakkataa rakkoo baaftee cinqataa bira dhaabbattee akkuma nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam guyyaa kana isaanillee mee duroomsaa deddeemanii waa kadhachuurraa jeesanitti kaayoon iidaa gammachuu eega taate irra gammachuun gammachuudha taatee fi gammaddurra tan nama gammachiiftee gammaddu. Kanaaf ani guyyaan inni akkaan gammade jee yaadu guyyaa sadeen kana inni afuraffaa immoo kaniin an fuulduratti eegaa jiru gaafa hawaasni keenya rakkoo irraa bahe baqataan baqatinsa irraa dhaabbate. Namni biyya teenya tana keessatti nama tahuun islaama tahuun Oromoo tahuun miidhamuu dhabee dimokiraasiin jaan sun jiraatee namni nagayaan jiraatee addunyaan sunuma agarraa addunyaan dhuma reedduun si nagayaan hin jiraatu. Gaafa hawaasni keenya kun kakka callee citteetti tasbii citte rabbiin sin godhin ka jaan san tasbii citte ta'ee bakka hunda faca'ee irraanfatanii irraanfatamee hawaasni hawaasa irraanfatee mootummaan irraanfatee abbaan qabeenyaa irraanfatee warri taayitaa qabu irraanfatee akka waan namni irraa fayyadamee haajaa irraa bahee bakka hedduu gatame gaafa isaan rakkoo tanarraa bahan guyyaan nuti gammannu gammachuun guddaan sani jeetii yaada silaa addunyaa tanarratti irra maayyiin gammachuu irra caaltuun gammachuu guyyaa Imaamu Ahmad Muslimni gammachuun isaa guddoon guyyaa miila isaa tokkichaa jannata keessa kaa'e. Suni gammachuun teenya ta'a afuraffaa sanii ta shanaffaa jannata nu haa ta'uun jaa gammachuu kanumaan inni irraa sii baha. Gama Ustaaz Raayyaas deebina. Mee guyyaa gammachuu keetirraa nu haasa'e. Namni ifa beekuudhaaf dukkana arguu hin dirqamu. Namni ifa hin beekne dukkana arguu hin danda'u. Namni arjaa beekuudhaaf dukkana arguu hin dirqamu. Si gadiraa dubbi. Allaa sanii. Amma wanni jamaale amma waa'ee mana hidhaa keessa haasa'ee fi hidhaa booda hiikamuutu jira nama barsiisaa jechuudha. Hidhaa booda hiikamuu caalaa wanni nama gammachiisu maaltu jira ma? Hidhaa booda hiikamuutu jira waan ta'eef jecha. Yeroo qaama taasifatte akka keenya taasifatte garuu galus hin bahu ajaan qabu anan gammade gaaf tokko waa'ee gammachuullee tuun hin seenini mana hidhaa Diradawaatu dukkana wayii jira mana Diradawaa kana keessa beeytanii laata jedhee Diradawaa mana hidhaa dukkanaa akka qabdan. Manni hidhaa kun dukkana. Bulchiinsa wayii gaafataniiti. Gaafa dura jijjiiramni dhufu isaan mana hidhaa akkanaatu Diradawaa keessa jira jechuu dhageessee jennaan takkaan dhageenye jedhe. Achi bulcha garuu. Kantiibaan magaalaa Hin dhageenye. Isaan alatti wanni takka illee hin taatu beektaa? Hin dhageenye maa hin cufu sii bara. Amma maakalaawiin jijjiirree maa. Maa maakalaawiin isatti dur beeytu amma yoo dheeyte jette qalamiidhaan maaliin lafti isaa inni torcheriin sun maaluun bakki isaa hundi jijjiiramee jira. Kun akka tokkotti seenaan isaa badee jira jechuu hin dandeessa. Namni akka yeroo laale laale danfiitti hin kaa'amne ta'uu hin mala waan sana balleessuun ammoo taariika balleessuun. Hin cufu. Yeroo jijjiiramni waan akkanaa dhufe dafaniiti waan namni eegale isaan himatu hin cufu hin balleessu. Balleeffamuu hin qabu ture. Balleeffamuu hin qabu. Manni hidhaa kana dukkana kana keessa bookee qofitti hin argaan isiin argu. Bookeen guyyaadhuma iyyuu. Diradawaadha. Isiin si argaa siin agartu. Isiin na nyaatti ree wanni na arguu si hin bareenii dhuftee dhuftee na nyaatti bookee 5,000 taatee dhuftee na nyaatti. Narraa jetti narra fiftuu, oowwii narra fisu, bookee narra fiftuu. Achuma keessa taa'ee garuu an waan ta'e hin beeku gaafa san rabbi raahaa wayii natti naqe. Waan ta'e hin beeku. Mana hidhaa keessatti 500 qas nyaatu. Bookee 5,000 na nyaattu jechuudha. Raahaa sa'aatii digdamii sa'aatii kudha digdamii afur keessaa sa'aa tokko qofa sa'a kudhanitti ganna baasu warri ganna baasu sunis waraana argaa jira. Ganna baasu. Namni rabbitti amane namni islaamaa tokko hin jiru warana eegu sana keessa warana jibbu malee. Poolisiin Diradawa kun hin hammaata. Na jibbaa nama jibbaa yaa rabbi gooftaa koo. Inni islaama ta'e kun inni Oromoo ta'e kun inni islaama ta'e kun poolisii Diradawaa poolisiin Diradawaa yoo isuma sana ta'e jijjiiramni kan jedhamu inni amma jiru kun jechuudha. Akka jarri itti na jibban yaa rabbi gooftaa. Kanuma keessaa iyyuu rabbi walloo tokko naaf buuse. Walloo kun asliin isaa tiraafikii ture. Walloo inni hanguma sanaaf naa quuqama laata. Inni nu walloo. Si galee? Inni nu afaan Amaaraa malee hin beeku. Hanguma sanaa immoo isa qofaan naa quuqama. Dhokatee maal sii godhu kanaan jedhaa. Wanni itti naa gootu tokko jiru. Booda shaalaqaa Mulugeetaa naa agartaa. Shaalaqaa Mulugeetaa kan jedhamu hama afaan Oromoo haasa'u wayiiti fuulan tolu. Shaalaqaa Mulugeetaan dhufee barreen nani banu raahaatti hin jiraatu. Maaltu si gammachiisaa naan jedhe. Waan na gammachiisu sitti himu hin jedhe. Barattaan irraa hin jedheen. Yeroo mana hidhaa seene ani isaatii bakkeetti beektu kanaa miti garuu. Abbaata kan sodaadhu abbaa fedhe. Abbaa fedhe. Wama tokko natti hin fakkaatan qoshaashattiin isaa balaatti gaditti. Yeroo mana hidhaa seene. Hamman seenutti garuu nama waan ta'aniif nan kabaja eenyuunu. Namoota nan kabaja, bulchoota nan kabaja, nan jaalladhasi. Waa tokko rakkoo tokko qabu namoomaan miidhuu isaaniitiin miti. Yeroo mana hidhaa seene garuu nam tokko si jalan siqu. Hin siqu. Maaltu akkana si gammachiisa jennaan narraa barattaan jedheen waan na gammachiisu. Tokkoffaa baala gadhee dhufee ni dhabne hin jedhe. Hatee dhufee ni dhabne hin jedhe. Nama tumee ni dhabne hin jedhe. Maatii kootii wal lolee ni dhabne hin jedhe. Waa balleessee yakka tokko ni dhabne hin jedhe. Dudduubba kootu nagaadha kana toraa haana godhan jedhe. Ati immoo waan natti hojjetaa jirtu kana beektaa. Abadan galtee mana jiraattee dhabraa hin taatu hin jedheen. Maalan sitti balleessee? Miidhaan irra gaggeessitu kanaaf. Miidhaan irra gaggeessitu kanaaf. Gaggeessitu kanaaf Sababa mana galteef gammaduu hin dandeessu hin jedhee. Shaalaqaa Mulugeetan hin yaadatta yoo na agarteef. Jecha kamiyya kanas hin yaadatta. Tokko gurraachichi suni maqaan isaan harkaa bade inni as sadarakaadha. Gurraacha afaan naannoo Arsii dubbataa Arsii miti immoo. Arsii ta'uu dhabuu isaa keessatti nan argaa. Dhiiga isaa keessaa arsooman qabu. Nama biraa qabu. Garuu an Arsii dha'ee himata sila si gaama. Waraabessi yeroo sareedhaan yeroo saree nyaachuudhaan deemu hunduuta jedhani. Maaliif beektaa saree nyaachuudhaan? Booda kana qo'aatti na hidhanii jennaan nama ittiin haasa'u dhabee maraachuudhaa ka'e isuma kanatti. Maraachuudhaa ka'e jechuun mataan kan koo kun na gargare namni ijaa yoo naasofne hin maraatta. Biyyi quufaan kanaan maraataa oolaa nama naa garee booddee. Yoo namaan hin haasofne wallaahi maraachuutti dhiyoo jirta yoo namaan hin haasofne. Sababni kophaa hidhuudha. Kophaa hidhuu si miidhuu qofaaf miti si maraachuuf. Kophaa yeroo hidhamtee jette ofiin haasoftaa jettaa ofiin gaafii gaafattaa ofiif deebiftaa hin maraatta kophaa kan kee haasofta. Nama tokkoon sagalee isaa asii dhagaa gurbaa tokko mazmuurii wayii jedha ortodoksiidha. Mazmuurii jedhee naannan sagaleedhaan nan waama. Sagaleedhaan nan waama. Yee naan jedhe. Bakka hin naga'u hin naga'amu. Fala falaatiin asii girgiddaa tokko asii jira. Hulaa hulaa sanaan hin naqee hulaa sanatti afaan kan koo gadi qabadhe. Ante simee maal ነው hin jedheen. አማኑኤል ነኝ። እረ አማኑኤል የገባ ነው የምትመስለው jedhee takko fachiisaan gaafa booda isuma hundarraa fageessan. Achii fuudhanii dhagaanii isuma kanayyuu achii fuudhanii dikkoo haasoftee harka galmataa jedhanii bakka biraa dhageessan. Firdi beetii dhageessinaan firdi beesichi fuudha natti guure jarumaa miire maal barbaaddaa naan jedhe. Nani maaliif maraatuu illee ta'uuf na biratti fidanii heduu diddanii jedhe. Wajjin maraadha. Wajjin maraanna. Maraatuu qabanii shariifoo jennaan fidanii na biratti dhabe. Shariifoon kun aanaa xuullooti. Haa jiraatu aduu waan hin beeku. Bakki hin jiru immoo beekameera. Maaliif firdi beetii gatiin dhiyaadde jennaan. Bakki hin jiru beekameera. Nyaannis achitti na dhufaa jira. Nama biraatu dirree waan nan beektu. Yeroo sanitti. Maatii koo qofan na beeka. Maatii ani intala irraa fuudhe qofan na beeka malee namni biraa nan beeku. Maatiin galgala ganama nyaataan natti deema rabbi rahmataa godhuufi. Yeroo sanitti. Yeroo sana namni nan beeku. Kan dhufes immoo na arguu hin danda'u. Yoo dhufes immoo siyaasaa ta'a, dubbina shabbaarii ta'a. Yoo na gaafate bara shabbaarii taata. Akkasii. Kanaaf na dheessa bara. Inni caalaan dhaga'uu dhabeessis miti. Booddee maraatu shariifoo jedhamu fidanii biratti dhabe. Shariifoon kuni akka dhalate hin jira qullaa. Harka lafatti na huutii laata jedhee. Inni harka hidhanii fidanii harka akkaasaa akkanatti hidhanii fidanii xiqqoo waa godhaadhaa fi maraatu biratti ni hidhatuun jedhe shariifoo jennaan yee jedhe. Yee naan jedhe dukkana keessa waliin agarru bara. Bakka inni nuni haasa'e sagalee isaa bara malee dukkana keessa waan taaneef jecha bakka inni jiru hin argu. Amma bakka fidanii bira harka hidhanii kaanii takka bitti qoosi turanii fidanii harka isaarraa hiikan. Anaaf baanii mire wallaahi waa tokko nan godha. Shariifoo kun guddaadha. Humna qaba. Ani immoo maalan shakka seete oduu narraa odeeffachiisanii Maraataa fakkaatee. Maraataa fakkaatee nan beeka riyaasa akkanas. Narraa waa guuree fiduu fidattee jedhatteen kun wallaahi narraan argattu gowwa akkana rage gowwoomsadhu jedhee san of qopheessee taa'e. Inni kana guyyaa gammachuu na gaafattee misa guyyaa gammatte. Bar namni yoo namatti hin haasa'u an gammachuu maa'u gaafa an achii baate jedhanu dila kana waa haddii kana manni hidhaa keessaa ba'uun suni qaama naa taatee naa taatee naa taatee kuni hedduu if bareewu si galee miti. Gaaftiin gammadee gaafa namatti gabba'e sana gammade raahaa ta'e. Hidhuma keessatti. Hidhuma keessatti namatti ganna baasa. Guyyaa 63. Mana hidhaa irraa hin baane. Hin baane hidhuma keessaa Dukkana keessaa gabbaa. Dukkana keessaa ganna baasanii ifan arge. Allah ifan arge ijoolleen tokko awwaalleedha. An guyyaa 63 immoo maalii booddee guyyaan beeku. Ijoollee tokko awwaalleedha biratti ganna baasan. Mustafaa fa'aa Shee Umar Xullubii fa'aa Rabbi rahmataa godhuuf. Isaan fa'i goota Rabbi rahmataa godhuuf namuu du'aa godhaaf jaarsa waggaa 81 gaafa sana gaafa na wajjin hidhaman sana. Guyyaan ani gammade sitti ni madha kuni haasaa mataa isaatti nu geesse gaafa ani Saudi Arabiyaa irraa Itoophiyaatti deebi'e. Gaafa dhaqe gadda. Gaafa asii Itoophiyaa. Hawaasa dhiiftee deemtaa, uummata dhiiftee deemtaa, maatii dhiiftee deemtaa, ilmaan dhiiftee deemtaa, waa hunda dhiiftee deemtaa gaafti sun gadda. Gaafan galu warra sababa galuu kootii ta'e illee baay'een jaalladha. Lammaa Magarsaa sababa galuu kan naa ta'e, Warqinee Gabayyoo sababa galuu kan naa ta'e, Muktaar Imbaasii Qonsilaa Suudii. Jamaal sababa baasuu ta'e malee sababa na galchuu hin taane. Sababa na baasuu kun isaanii mootummaa na gaafatatu. Ashabbaaree hojjetee jira. Hedduu hedduu gaa isa boodu baasofna yeroo biraa haasofna. Sababa na galchuu Muktaari galcha abbaa fiixaati. Sababa na galchuu keessatti na deebisuudhaaf na hojii kan laffa'e Muktaari Lammaa Magarsaati kan mallatteessee na erge waa tokko ana jedhee kan itti gaafatamummaa naa fudhate Warqinee Gabayyoo ani isaanii waliin agarre garuu na duuba naa fudhatan. Na duuba galchaa jedhaniitu naa fudhatan yeroo sana poolis koomishinii Oromoo Itoophiyaati. Warqinee Gabayyoo Lammaan dhimma nageenyaati. Oromiyaa. Dhimma nageenya walii galaati. Kanaaf jarri kun na deebisan. Na deebisuu keessatti gaa itti gaafatamummaa yeroo sanaa fudhatanii beekan. Wareegama kaffalanii fudhatan. Kanaaf guyyaan gaafa dhufee xiyyaara keessaa gabbuu jalqaba poolisiin hammadhee jechuudha. Poolisuma dheessitu sana hammatte. Poolisuma dheessu sana namuma keenya asitti argadheemu. Wallaahi Suudii dhaqanii jiraachuurran jedhee anu fiikooti. Akkanatti jiraadhe sanatu barqananii keessa hin jira bara. Doolaara keessiidhaan qaba. Waan ani ittiin jiraadhu rakkanneen. Rakkanne waan ittiin jiraadhu tokko rakkanne. Ani daa waan jiraadhu kan qabaaf nagaa rabbii ta'e mana hidhaa biyya kana naa wayyaan Suudii jiraachuu. Kaaba harama naan hin jettu innoo maaloo naan hin jettu lakki haramaa yeroo gabbaate akkam taata. Kanaaf biyya kana wayittiin jiraatu irra na gammachiisa waan ta'eef. Kaayyoo jiraattu sanii. Maatiitti yeroo deebi'ee biyyatti as deebi'u waan guyyaa akka gaafa sana gammadeen qaba. Guyyaa lammaffaa immoo abbaa kootiifanii arrani maqaa isaanis hin himne takka jara keenyaafanii maatii kootii fi aayyoodhaa abboodhaafiin waan akka daakuu bitee waan akka maaloo bitee makiinaatti fe'adhee waggaadhuma 10 asii karaa deemu. Karaa deemu kanaa salaanni asiriin natti ga'e. Innaan goree salaata. Yeroon goree salaatu ijoolleen sadii wayii qullaa dhiyaati as keessa ijoollee dhumti akka ijoollee kooti. Maal ijoollee an jennaan mana keenya tasii naan jette. Eessa muka wayii akkana godhatanii haati gannatti hin baane waan uffattee gabbaatu hin qabdu. Karaarraa maqee itti beeke karaarraa maqee akkana baddaatti galee akkana salaata asrii salaata. Asrii salaata yeroo ga'u ijoollee wayii asii yaati jaldeessa moo maali jedhee bosona ka'a naannoo sana namni hin jiru namni tokko hin jiru. Bosona walakkaa namni jiraatama asiin jaldeessa keessan dabarfadhee dhufe laala. Yeroon akka kana jedhu maal abbaa koo ijoollee bibbicoo kana innaan arge narri fadha moo xiqqoo garaan kun boca bocana jedha. Waan waan nama gaddisiisu kana hin danda'u. Aayyoo humna malee akkana taate kana xiqqishoo ijee mimmaan inni dhufe duuba maal taatanii atteessan jennaan manuma keenya tasiinaan jedhe. Nageessin jedhee mana keessan. Achumaanii makiinaa duuba sana dhaabeetan mana isaanii innaan nageessu mana maalii qabanii miti gojjoo wayii akkanatti ijaaranii hojjoo sana akkanatti ijaarratee hayyoon isaanii keessa gatteesse maal taate haadha tiyyaan jedheen innaanii bakka biraa turre bakka biraatii isinii Oromoodha jedhanii na ari'anii jette naannoo biraa turre jedhe naannoo sana maqaan dha'u na ari'anii lafa sasiin qabdanu biyya sasiin qabdanu yeroo yeroo Oromooti yeroo yeroo Oromoon immoo sochiirra jiru yeroo sana keessa shuuf sochiirra jiru waggaa 5 kana natti fakkaata sochiirra jiru jedhanii ari'atanii jennaan dhufee as taa'ee durimmoo asliin keenya asii asirraa kaanii bakka sanatti galle amma rakkadheetuman iddeen na qudhabee firriin nan beeku jedhe. Ahliin nan beeku waa tokko namni na beekus hin jiru kan koo ahliin bakka biraati abbaan manaa kooti immoo naannoon isaanii asii naannoon isaanii asuma naannoo kana kanaaf asitti iddeen na qudhabeetuman asitti goojjoo kana asitti ijaarratee qoraan funaanee karaa cinaatti gurguradheetan ijoollee kan koo kan dhabadhaa jetti. Makiinaa baneen waan ana babbaadaa geessaa jiru hunda gaggoole. Jaartiin waan nyaatu hin qabduun si'a lafarra gangalattee boosse. Rakkinni akka nama hin goone hin qabu. Lafarra gangalattee boossee na boochiftee ijoolleen gammaddee asiifachuu taaltee ilmaan sadan sun as fiidii ilmaan sun achi fiidii waan nyaannu arganne jettee sagalee baafatteeti waan nyaannu rabbi nuu fedhe akka jetti ijoolleen sun. Rabbi waan nyaannu nuu fide jettee as fiidee achi fiidee as fiidee gammaddee an gammadee deemuu wallaalee maallaqan kiisii keessaa qabus kenneefi eega sanaas jara sana irraanfadhee hin beeku. Amma dhiyeenya kana yeroo naqu sababa koronaatiin wal qabsiisanii natti fakkaata manattiyyuu mana jedhanii irraa diigan. Naannumti keenya iyyuu. Goojjuma sanurraa diigan. Mana ijaarree fi as galtiin jennee achi galtiin jennee otoo hin barbaadu itoo hin barbaadu eessa galti yeroo naqu mucaan si waggaa 6 qoraan bira teessi. Haati kee hojjennan ari'ataniiru eessatti kunoo magaalaa kana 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 seentee jirti mana wayi birii 150 namni naannoo kireeffatee fi jennaan mana san dhaqeen akka kanatti argadhee waa fe'ee fi dhaqee sababan yeroo karaarra jiranii nan beekamti waan nan fe'e sana bakka siin jirtu sanatti geesse Ramadaanuma kana keessa Ramadaanuma darbe kana keessa jechuudha. Geessee fi akka kanatti sababa gammachuu guyyaa lamman kana keessatti gammachuu qaallittiin sun gammadde sana ammallee taa'ee taa'ee hin gammade. Akkasii ijoolleen sun gammadde sana ammallee taa'ee taa'ee hin gammade. Ammallee raahaan ta'e uffatan fuudhee dhaqe. Mee uffata dhiiraa afaan gabbuusee bara. Carqii dhiiraa fa'a. Mee maalitti gootu ani beeku bara na wallaalee bara. Wallaalee kenneen aara galfadhee gammachuus immoo argee farankaas kennee fi aara galfadhee biraa deema. Waan guyyaa kana keessatti guyyaa lamman kana hedduu gammadee jira. Guyyaan sadaffaan gaafan akka jamaa jedhu hursoo dhaboo. Annan du'a jedhee bahee Oromoodhaaf hin du'a jedhee bahee jennaan rabbiin duutu jedhee na deebisee jennaan hursoo ji'a 9 moo 10 hidhamee gaafan achi bahee dhaqee baabura Dirreedawaarra Darajjee Tolaa itti gaafatamaa OPDOti birii 160 naa kenne barsiisaa nama keenya beeke OPDO dhanne. Birii 160 naa kenne uffata muqullaan jira faatikii naa kenne faatikii waraanaa. Faatikii waraanaa isuma uffatu. Faatikii waraanaa naa kenne innaan jaakkeetii isaa yoo uffadhe naan qabama jedhee san surree isaa qofa uffadhee irra keessa kanaan tiishartii Dirreedawaadhaa birii 1 fi shilingiif sumuliidhaan bitadhe. Tiishartii bareedaa tokko. Qarshii 1 fi shilingiif sumuliidhaan bitadhe. Maal kolfuu qaba maal. Achumaan hin baaburatti ol ba'ee galee gammachuun sadaffaan sanii jazaakallahu khairan gammachuu kiyya kanumaan irraa sii ba'ee haasawaa hedduun haasawaa isiifte. Waa hedduun haasawite. Guyyaan gammachuu haasalaa'u guyyaan keessa jirus guyyaa gammachuu kana nutis irraa waan ni godhu jirru jechuudha. Mee gama sagantaa mee barnoota qabdutti isaa deeminu. Islaamni hamma uummanni Islaamaa guyyaa kana amma Ramadaana ibaadaa godhee tabaranaa akka baratti illee dabarsinu. Akka gabaabsa sagantaa kee. Akka barellee ta'uu baannu akka baratti dabarsinee jirra guyyaa iidaa kana jechuudha guyyaa Ramadaana dabre kana. So Ramadaana famaa ba'ada Ramadaana. Uummanni Islaamaa akkam ta'uu qaba. Khasaa'isni iiddi Islaamaa dhaamsi qabdaniifis maal fakkaata? Ergaan jabduu tana dhuguma akkuma ati jette akka baran osoo hin ta'in akka baraa jiraatanii jette Oromoon. Iiddi baranaatis akka barre osoo hin ta'in akka baraa taateetuma iiddi wanni isiin qabdu wannummaan isiin iida taateefu waa afur gurguddoo of keessaa qabdi. Afran kana keessa iiddi Islaamaa maal qabdi? Iiddi warra Islaamaa hin ta'in yoo maal qabdi? Iiddi tiyyoo waa afran kana ni qabdi keessatti haa ilaalanii. Ka duraa iida jechuun duraa iiddi sunnaa fixriyyaa jedhan ulamaan Islaamaa. Karaa uumamaati. Namni hundi Islaamummaan duratti amantaan duratti iida qaba guyyaa ayyaaneffatu qaba. Xabi'aa lubbuuti. Kuma lubbuun waan nyaattu, waan dhuytu, waan jaalattu qabdii lubbuun jaalattutti waggaa keessaa ji'a keessaa yeroo takka ayyaana jedhanii godhachuu uumaan qaba namni. Fakkeenyaaf Islaamummaan xabi'aa lubbuun namaa irratti uumamte san hin jijjiirtu. Xabi'aa tana bakka haqiiqaa bakka isiin maltuun keessi malee. Fakkeenyaaf iida san hin dhoorkitu, ayyaana san hin dhoorkitu, ayyaanni akka ta'uu qabu, guyyaa ta'uu qabu. Kana sii keessi amantaan Islaamaa. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam gaafa Makkarraa Madiina godaanee dhufu warri Madiinaa ayyaana hedduu qaban. Akkuma amma bar amanni guutuun bara ayyaana jechuu ni dandeessa. Guyyaa dhaloota maaree, guyyaa maaree, guyyaa ayyaana siyaasaa jira, ayyaana biyyaa jira, ayyaana deemee deemee kan dhaloota mataa keetii jira. Ayyaanni addunyaa tanarra hangumaa hin qabu. Amma fa'a ayyaana waan hin himamne hundaa jira. Ayyaana dafkaan bulaa jira. Himameen dhumu ayyaanni hedduu jira. Uumaadha lubbuun namaa ayyaana kana waliin uumamte. Ayyaana jaalachuu fi ayyaana qabaachuu irratti nabiin hoggaa Madiinaa dhufu isaanii ayyaana qabu. Ayyaana nama gurguddaa qabu dhufe ayyaana keessan sanirraa karra caalutti rabbiin isin jijjiiree jeen. Kam inni sun ayyaana iida soomanaatii fi iida arafaa kanatti rabbiin isin jijjiiree jeen. Amma gaa maal qaba haa jennu ayyaanni kun maal qabaachuu qabaa? Maaliin inni kun ulaagaalee ayyaanaa san guuttate? Fakkeenyaaf ilmi namaa ayyaana keessatti ayyaanni wanni qabu gammachuudha. Namni kun gammachuu barbaada. Waa hunda barati ilmaa wanni haadha manaa fuutuuf, wanni ijoollee hortuuf, wanni horii walitti qabduuf, biillaa meeqa wanni ijaartuuf, makiinaa hedduu wanni bittuuf, waan kana waan ittiin jiraanne kana wanni gootuuf wanni ati barbaadu jirtu gammachuu sani. Ayyaanni wanni inni qabu gammachuu san qaba jechuudha. Gammachuu san qaba. Gammachuu hoggaa jennu Nabiin alayhi salaatu wasalaami soomana irratti namni soomana yeroo lama gammadaa je. Tokko yeroo furu gammadaa, kalamadaa gaafa galata soomana isaa argate gammadaa je. Furinsi kun furinsa galgalatti furtuus haa ta'u, furinsa baasinsa soomanaa xumura soomanaatis haa ta'u. Iidamma namni wanni gammaduuf soomana fixuu xumuru saniif gammada. Xumuru ibaadaa tana xumuru amma iiddi islaamaa arkaana islaamaa roga islaamaa gurguddaa shanan keessaa lama boodaan dhufti. Iiddi arafaadhaa hajjii boodaan dhufti. Dalagaa hajjii tana jalarraa kaaftee xumurtee fixxee nagayaan dalagaa tana fixachuu saniif jecha gammadda. Inni iiddi soomanaa soomana kana keessa waa hedduu jira. Halkan dhaabbachaa bultee, quraana qaraatee, rabbi kadhattee, ibaadaa leelatul qadrii barbaaddee waan ashara awaakhir keessa jiru hujii goote san xumuruu keetiif gammadda. Dura hawaasa keenyaa isinii galu iiddi wanni inni qabu gammachuu sani. Gaaf tokko nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam isaa mana isaa taa'u shamarran wayii seenaa lola araba keessa beekamaa lola bu'aas jaanii seenaa san walalootti qaraa dhawaa dibbee dhawaa taphatti. Kana Abii Bakar rabbi sarraa jaalatu dhufee amizmaaratu shayaaxiini inda rasuulillaahi aaree maasinqoo sheexaanaa rasuula rabbi bira dhooytanii jee lollaan nabiin akki jeen dhiisi dhiisi. Hattaa ta'lama al-yahuud anna fi diininaa fusxa diinni keenya kun bal'aadha keessini raaxaa qabaa yahudaallee naa beeytu dhiisi jeen. Inumaa maal jeen likulli qoomin ciidun wa haazaa ciidunaa ummanni hundi ayyaana qabaa guyyaan kun guyyaa ayyaana keenyaati haa taphatanii itti dhiisi jeen. Nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam irra caalaa uumaa rabbii san biratti dubartiin teessee dibbee dhooytee walaloo gaafa taariika seenaa lola keessa beekamtu san qaraatee walaloo san dhooyti namni walaloos ni jaalata dhaga'uus jaalata je'uus jaalata dubartiin ammas uumaasii xabiyaasiitti tapha jaalatti sagalee waan biraa dibbee fi waan kana dhaga'uu jaalatti itti dhiisi jeerraa dhoorke. Asiin gaba kanaan iiddi wanni inni qabu gammachuu sani gammachuu hoggaa jennu maaliin gammada namni rabbitti amane akka reefu obboleessa keenya raayyaa abbaa macaa kaasee muuminni dura iiddi waan qabaachuu qabdu ulaagaa afran keessaa tokko gammachuudha jenne iiddi gammachuu hin qabne gammachuu miti. Wanni reefu obboleessa kiyya kaasee nama gammachuu sanitti irra gammadan san kaaseef iida keessatti uffata ifii bitannee ollaan keenya yoo bitatin ifii mana keenya jijjiirree ollaa keenyaaf homaa hin godhin ifii waan barbaachisaa ta'e hunda godhannee ollaa keenya homaa hin godhin iidaa miti gammachuu miti kun. Abbaan qabeenyaatis haa barbaadu as keessa gammachuu yoo jiraatte namni rabbitti amane waa hundarra wanni inni gammaduun xaa'aa rabbiitiin gammada qaalii rabbii godhuun gammada macsiyaan hin gammadu. Wanni nama hin gammachiifne nama rabbitti amane hin gammachiifne badiidha. Badiin fakkeenyaaf badii dalaydee farshoo dhuydee zinaa gootee dubartiin qullaa deemtee hin gammadu namni rabbitti amane kanaan. Maaliif yoo jette akka jedhan ulamaan islaamaa namni ciiddi islaamni iida isaanii keessatti guututti amma reefu wanni oguun kaasu waa'ee iida baadiyyaa oguun kaasu baadiyyatti bar ciida jechuun salaata. Allahu akbariidha. Ciida sani fixrii baafachuu sani sadaqaa sani sadaqaa nama kennan sani akka jedhan ulamaa'in laysa alciid man labisa aljadiid وتفاخر بالعدد والعديد إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد واتقى ذا العرش المجيد. إيدي نما uffata bareedaa uffatee meeshaalee adda addaa mana bareedaaf makiinaa adda addaatiin dhaaddatee fi miti iiddi nama rabbi sodaateef. Kanaaf wanni namni rabbi sodaatutti gammadu takka ta duraa qaalii rabbii godhuudha. Fakkeenya yoo fudhanne gama islaamummaa keessatti deebinee yoo ilaalle iiddi islaamni dura ni gammadeenne gammachuu tana wanni gammadaniif xaa'aa rabbiitiin gammadan waan iiddi qabdu keessaa takka gammachuu isiin lamadaa qaalii rabbii godhu. Allahu akbariin salaanni sadaqaan kun maali xaa'aa rabbiiti. Waan namni kanaan hin gammanne maaltu isa gammachiisa? Namni salaata iidaatiin hin gammanne, namni Allahu akbarii iidaatiin hin gammanne, namni sadaqaadhaan hin gammanne haadha abbaa isaatiif geessuu irra raashina miskiina rakkate karatti harkee isaanii buusuutu irra gammachiisee mi'aan isaa ammallee laagaa isaa keessaa bahuu dide. Akkasii miti? Kanaaf iiddi sadaqaan gammadan. Fakkeenyaaf Yoo bal'inaan shari'aa keessatti deebinee ilaalle nabiin alayhi salaatu wassalaam waan guyyaa iidaa dura godhu keessa ta dura Allahu akbari ta lamadaa salaata. Salaatatti aansee achitti khutbaa godhu maaliin eegala? Yaa jammaa dubartii sadaqadhaa jedhi Bilaal keessa deemee dubartiin forora gurraa ofirraa baaftee harka hamartii ofirraa baaftee mormaa ofirraa baaftee irraa walitti qabanii saniin miskiina gammachiisan. Kanaaf iiddi gatiin qabdu iiddi rabbi dallansiisan iiddi keessatti aa rabbiin goone iiddi keessatti hojii gaariin hin hojjenne iiddi keessatti miskiina hin gammachiifne iidaa miti. Maaliif yoo jettan aalima islaamaa tokko tokko jee man araada maarifata akhlaaqi al-umma falyuraaqibahaa fi aayaadihaa. Namni eenyummaa hawaasa tokkoo baruu fedhe maalummaa hawaasa tokkoo baruu fedhe hawaasa gatii qabu hawaasa gatii hin qabne hawaasa faayidaa qabu ka faayidaa hin qabne namni baruu fedhe guyyaa iidaa maal dalaganii haa laaluu. Gadi galoon namaa guyyaa san sagaggaalummaa dalagaa guyyaa san farshoo dhugaa guyyaa san qullaa deema faayidaa dhabuu nama sanii guyyuma ayyaanaatiin beeyte jechuudha. Nama faayidaa qabu uffata bareedaa uffatee takbiirtaa godhee salaata sagadee ollaa takkaa yaadatin illee yaadatee miskiina bira dhaabbatee kanaaf Hasanul Basriin bara jiru rabbi sarraa jaalatu rabbi rahmata isaaf haa godhu kullu yawmin laa yucsaa fiihi fahuwa ciid guyyaan rabbi keessatti badii keessatti hin dalagin iidaa jaa guyyaan maasiyaa keessatti hin dalagin iida kullu yawmin yaqtacuhu almu'minu fi xaacati illaahi wa shukrihi fahuwa lahu ciid guyyaan namni rabbitti amane keessatti xaa'aa rabbii godhee rabbi galatoonfatu iida akkana oguu jennu iiddi ta duraa gammachuu jenne wanni gammadaniin qaalii rabbii godhu xaa'aa rabbii godhu sadaqa miskiina gargaaru lamada wanni iddii qabdu shukriidha. Iiddi kaayoo isii keessaa karoora isii keessaa galateeffannaa rabbiiti. Fakkeenyaaf namni tokko yoo inni miskiina quban qabaatin yoo guyyuma iidaa kanaan waan soomana baatii takka guutuu quraana qare salaata baay'ee takka guutuu dhaabbate sadaqaa baay'ee takka guutuu sadaqate guyyuma tokkichaa kana yoo balleesse shukrii godhee namichi sun rabbi galatoonfatee hin galatoonfanne. Iiddi wanni qabaachuu qabdu ta duraa gammachuudha ta lamadaa rabbi shakkaruudha ta sadaffaadhaa fi ta afraffaadhaa ta sadaffaa iiddi akka reefa obboleessi kiyya raayyaan kaasetti haqalii irratti hoggaa haqalii dubbatu waan haqalii keessa jiru jechuudha haqa iidaa jettee ijoolleen ollaarra deemti ollaa bira dhayti fira bira dhayti nama firooma qabu bira dhayti iiddi wanni isiin dhufteef rahimummaa citte maxxansuudha. Hiriyaa addaan fagaattaniin walitti dhufuudha. Qalbii lubbuu ta'e qulqulleessitee qalbii ta'e qulqulleessitee jaal jibbansa isin jidduu jirtu dhabamsiiftee walitti fayyu fakkeenyaaf haadha abbaa kee miskiina rahima rakkata hawaasa walitti hidhuudha iiddi wanni dhufteef kasii miti iiddi keessatti miskiina sadaqachuun hin jirre iiddi keessatti haadha abbaa ziyaaruun hin jirre iiddi keessatti rahima maxxanfachuun hin jirre iiddi keessatti namni wal lole walitti araaramuun hin jirre ulaagaa iidaan guuttannee jechuudha. Kanaaf Sheekh Ali Xanxaawiin akka jee iiddi namni wal lole keessa dhiifama waliin godhin waraqaa goggoyduu humaatti hin katabamin 30 fixattee baatee jee 30 ramadaana 30 osoo haa takka irratti hin katabin waraqaa yoo dhumte wanni keessatti faayidaan keessa jirtu ni jirti hin jirtu. Kanaaf laaligaa iiddi ta duraa gammachuu wanni gammadaniin qaalii rabbii godhuu miskiina gargaaruu miskiina sadaqachuu ollaa quba qabaachuu lammaffaan rabbi shakkaruudha. Wanni rabbi shakkartuun rahima maxxanfattee walittiin araaramtee inni afraffaadhaa iida keessa wanni jiru wanni hawaasni hundi beekuu qabu iiddi wanni godhamteef sha'aa'ira mallattoo amantaa ta'eetii mallattoo maalummaa keetii mul'isuudha. Fakkeenyaaf nabiin alayhi salaatu wasalaam guyyaa iidaa karaa kanaan dhaqee karaa kaaniin gala heddummina agarsiisuuf bareedina agarsiisuuf qulqulloomina agarsiisuuf. Kanaaf iida keessa wanni jirtu waa afran kana amma iida biraa fudhannee warra amantaa qabuuf yoonii fi shaa'ira mul'isuun keessa jiraatti nama biraatiif haadha abbaa fi rahima fi maxxanfachuu yoo keessa hin jiraatin rabbi shakkaruu yoo keessa hin jiraatin asuman laallachuu dandeessa jechuudha. Garaagarummaa iida islaamaatii fi ayyaana islaamaatii fi ayyaana biraa namni biraa guyyaa sanii badii adda addaa dalagaa guyyaa san farshoos dhugaa guyyaa san waan hin taane hunda guyyaa san dalagan. Kanaafuu hawaasa keenyaa wanni jennuun iida teessan iida ulaagaalee afran tana guuttatte isinii haa godhu iida shaa'irri keessa mul'atte iida keessatti rahima maxxanfatan iida keessa akka wal lole walitti araaramu miskiina gargaaran iida isii keessatti rabbi galatoonfatan nagayaan fayyaan osoo namni meeqa du'ee jiru namni meeqa dhukkubsatee jiru namni meeqa mana hidhaa jiru namni meeqa rakkoo keessa jiru ati nagayaan gammachuun sha'aa'ira islaamaa ruknii roga islaamaa shanan irraa tokko fixuu irratti Alhamdulillah jennee rabbi galateeffachuu. Kanaafuu iiddi teessan iida rabbitti galateeffattan, iida shaa'ira keessan keessa amantaa teessan keessa mul'ifattan, iida miskiina keessa gargaartan, iida rahima keessa maxxanfattan, iida hawaasa keessa ijaartan ta'uu akka hin daganneen isiniin jaa dheeressee dhiifama isin gaafachaa asumatti inni irraa baha. Sagantaa keenyas dheeratte bal'atte so gabaabsinee mee hasaasni ciida islaamaa kan maal fakkaataa, uummanni islaamaa immoo uummanni musliimaa kan ramadaana kana keessatti juhudii hanga rabbiin isaa laaffise ibaadaa godhe ramadaana booda akkam ta'uu qabu? Ramadaana booda? Ramadaanni silumaa nu leenjisuu dhufe jalqaba ciidii irratti ciidiin biyya keenya biyyoota islaamaa keessatti heddummaatan dhufe ciidiin biyyoota arabaatiif keenya kun garaagarummaa hedduu hin qabu. Ciida akka ciidii islaamaatti dabarsutti immoo biyya keenya kana caala. Bareedaadha biyya keenya kun akka ciidii dabarsutti uummanni islaamaa islaamummaadhaan dabarsa irra caalaan isaa yoo ciida naannoo amma ciidii wanni uummata keenya nu jala jeequ irra caalaa ciidii biyya arabaa arganii galu ciidii biyya arabaa arganii galanii tokkotu hajji reete nama nama ijoollee nama keenya karaa bahaa kana hajji reete tiyyi shi'amiini biroo shiishaan dhowwaadhaa jedha baani. Yeroo jarri biyya Arabaas hajji dhaqanu qodaan shiishaatu iyyuu makka keessatti gurgurama. Otuu qodaan shiituu sila haraama ta'e qodaan shiishaa harama rabbii harama nabi Muhammad keessatti gurguramaa jettee bitattee shiishaa si baadhattee galtee amma kunoo ilaarraa xuuxaa jirti. Wanni akkasii kun maal maal hajji dhuftee miti an jennaan hayi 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 shi'aamiin bar histiidhaan nu dhorke naan jedhe. Maal akkamii jedhe harama rabbi ganda nabi Muhammadiin bitadhe. Ganda nabi Muhammad. Naan jette maguddoodha jirti ammayyuu lubbuudhaan. Maal attam akkanatti baadhattee miti dhuftee bara. Maali nani maali asii hajji dhuftee miti jennaan hajjiin dhufee hajjiin kiyya amma qeebalamtee balamtee naan jedhe. Akkamittiin jedhe. Kunoo haa kunoo laan shi'amiin shiishaan hin ta'u aboo shiishaan somba nama balleessa maaroo nama balleessa shiishaan inumaa waan akkanaa waan akkanaa jennu himaa bahee mire hoggiin hin dhiifne jette nagayaan hayyee jennee facaafnee finne hoggiin hin makkanu muka haram rabbii jalaa gurgurama shoof waan ilaalu ta'a namni jalqaba haramni nabi ishee dirra caalu ofitti himtee reete sirriidha. Ofitti himtee reete immoo bakka caalu wanni gurguramu wama caalu ree akkanatti fudhatte. Kanaaf mee ciidii kanarraa waan hedduu adda habaafnu. Ciidiin biyya faranjii akka ciidii biyya keenyaa kanas miti. Akka ciidii arabaatis miti. Ciidiin biyya faranjii ijoollee laffaatee moola kireeffattee dhiiraa dubartii adda baaftee cinqamtee wajjiniin. Si galtee miti? Haqa inumaa hin hojjenne jedhaan immoo kanarra hojjechuutu irra jira. Kanarra horiitti gannaqanii hojjechuutu irra jira. Maaliif jennaan akka addunyaatti kirismasii beekama. Kirismasiidhaaf jecha ijoolleen islaamaa gara kirismasii ilaalti. Wanti bashannanu barbaada. Bakka guyyaa bashannanu. Bashannanni biyya faranjii hin jiru. Wanti bashannantu baay'atee nama bashannani bade. Hin jiru biyya faranjii bashannanii. Bakka itti boqotan jira namni boqotan jiru. Sigale? Bakka itti boqotan guutu yeroo xinnoo si green area jennaan kun asuma teessee teessee kitaaba dubbisuu dandeessa. Dachiin bal'aadha. Biyyi jaraa bal'aa nama hin qabu ofirraa. Biyyaan mana hin jiramu. Namni irra hin jiru. Kanaaf baqataa qubsiisaa ooltisiin. Warra xiqqoo amantii kana qabutu xiqqoo haara galfata dhagee keessatti haara galfata inni salaatu salaate. Amma ijoolleen biyya Ameerikaanii jiran Ramadaana guyyaa 30 bara kana malee wal biratti malee hin fataran. Hangi islaamaa wal waamee Ramadaana kana keessa afatanii halkan hundi ciidii kabajan. Halkan hundi ciidii. Maaliif jennaan waan faxartu dhabdee jennaan ni jirri achitti qopheeffatanuuf wal arguutti haajaman. Itti gammadan. Itti gammadan. Wal arguu sanatti hedduu gammadanii hundi jaraa akka kanatti hedduu isteetiin hin deeme hedduun haala kanaan jiraata. Hammi keenya jechuudha hammi nuti beeknu gaa jechuudha uummanni keenya waa lamaan wal barbaadataa beektanii kallattii lachuun nu yeroo wal argate immoo hedduu wal gammadaa beektanii kanaaf faxirii illee wal biratti faxaraan argee hedduu gammadee kana biratti immoo ayyaana ciidii isaanii wajjiniin eegneerra. Anaa Shi'amiin Ibrooti taanee bakkee kanarratti waan addaa godhanii ijoolleedhaaf waan addaa gochuun suni warra balfu jiraaf anaasaa jira. Maaliif ijoollee akkana godhu? Lubbuuf godhan. Warra sana caalaa qopheessuudhaa deemu jira. Kirismas jennaan muka kana elektirikii godhanii. Kirismas jennaan guyyaan kirismas jechuudha. Dhaloota Nabi Iisaa jedhanii. Ijoolleen sammuu xixiqqoodha. Hin shawwadamti. Waan sana jaallataa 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 egereen isii akka hin taane jalaa ta'a. Kanaaf warri keenyaa moola kireeffatee maallaqa hedduutti gannaqanii wallaahi bu'aan duraan naan galle booda yeroon kirismasii argu lubbuuf taabde jalattiin kun kana caala taa'uu qabdiin jedhee inni sana ta'uu qaba. Ramadaana booda inni jedhu guyyaa 11 rabbiin hundayyuu warra ramadaana boodatti milkaa'u naa godhu. Mallattoon ramadaanni qeebalamuu ramadaana booda ilaalamti. Mallattoon ramadaanni qeebalamuu iyyuu akkuma inni jedhe ciidii irratti ciidiin shaa'ira waan ati hojjetaa turte gakkenniti. Ciidiin uummata tokko ciidiin amantii fedheyyuu wama hojjetaa turan gakkenniti ciidiin amantii kamiyyuu. Wama hojjetaa turan iyyuu gakkennite margaafa sana yeroo jalli jalli waa dhugee jalli akka barbaadan ta'an suni wama hojjetaa turan gakkennite malee waan biraa waan tokko illee hin qabdu bara. Hammaachuus ta'ee wama barbaadan taanaani waan jalli ta'an gakkennite ciidiin sun malee waan haaraa waan biraa waan taate hin qabdu. Ciidiin ramadaana booda rabbitu nu milkeessu hunda keenya iyyuu rabbiin rabbitu nu milkeessu hunduma keenya iyyuu rabbiin warratti milkaa'u nu haa godhu. Ramadaanni namaa qeebalamuu ramadaana booda ilaalamti. Qeebalamuu dhuma qeebalamuu. Kanaaf hawaasni keenya ciidiin garaajii guyyaa garaajiin itti makiinaan gabba'u. Makiinaan tolfamee waggaa dhugu mootorii haaromsatee maal haaromsatee nadaajii isaa guuttatee ija tolfatee qalamii isaa illee jijjiirratee waggaa guutuu hojii hojjechuudhaaf gabba'u. Hamma waggaan dhufee naan ammas immoo ol galutti jechuudha. Haaromsamee mootoriin haaramutti. Hojii saffisiisaaf. Salaanni inni guyyaa keessaa soomni inni guyyaa keessaa immoo kunoo nadaajii gurgurtee gortee naqattee hin baatu. Bars waa dabalachuuf bara. Jidduun amma jidatti gortee nadaajii kee guuttattee ammas gabbaata bara ibaadaatti gabbaata. Inni ramadaanni sinqii amataati. Hajjiin sinqii umriitiin jenne ramadaanni immoo sinqii amataati. Sinqii amataa kana guduunfatee amata guutuu nyaachuuf deemaa jira. Sinqii guduunfachuun isaa ciidii booddee baramtee fajazaakumullahu khairan. Sibaaraawwan. Ayyee sagantaa keenya goolabuu jira. Dhumarratti baga rabbiin isiniin gahee namoota jechuu barbaaddaniif carraan isinii kenna. Eenyu yaa ciidaa kana eenyu baga rabbitti isiniin gahee nama jechuu barbaadu jireenya keenya keessattis nama galatoonfachuu barbaaddu asumaan carraan isinii kenna jechuudha. Nama hundaa galatoonfataa dhufne baqattoota keenya kan biyya keessa faca'ee jiru kan akkumatti jiranitti iidaa jiru bagattiin isin gaheen jaan sadarkaa duraatti rakkataa keenya warra bakkatti rakkatu dhabe warra irraanfatame warra gatame warra namni duudatti gale hundaanuu baga isiniis fayyaa qabaattanii fayyaan jiraattanii ittiin isin gahee rabbiin akkatti jirtan irraa jireenyaas illee rabbiin akka irra caalutti isin haa jijjiiruun jaanii lammaffaa irratti abbaa kiyyaa fi haadha tiyyaa sheeka kiyya kana barsiiseen sheekan kiyya warra na barsiiseen bagattiin isin gaheen jaan gabaabdutti silaa namni inni dubbadhu hedduu jira asuma irratti hin gabaabsaa. Iida quufaa, iida nagayaa, iida keessatti jijjiirama argannu, iida dhukkuba kanallee rabbiin iida amata baranaa kana jijjiire kanallee rabbiin nurraa haa jijjiiruun jaa asuma irratti hin xumuraa. Iida gammachuu, iida mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal guutuun hawaasa muslimaatu. Akkuma jedhame baqattoota yookaan baqattooti kun hin qubatan malee hin teenye galiinis. Warri hundi qubateeyyuu qubachuu jechuun bara siin ni jiraatu maaliin akka jiraattu maaliif akka jiraattu kana sadantuu walitti dhufeetii qubatan jennaan nama tokkoon. Kanaaf waa akka jirutti ciidii gahanii ciidii geessanii warri itti dhihootis gargaaraa jiran manni keenya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Hammi hin gargaaramne immoo harka namaa kana nama hin geessuudhaaf iyyi. Hammi hin gargaaramne tarii hanqatte ta'a warri hin gargaaramnes akkuma jiru wajjiniin warra baqattoota kana nu yaadadha jechuudhaan hundi keessanuu baga ciidii ramadaanaa bara 1441 isiniin ga'e namoonni biyya alaatii hidda biyya keessaa qabdan marti keessanuu biyya alaatii sanii hiddi keessan maddatti ijjee hundi keessanuu haadhaaf abbaa keessan haadhaaf abbaa keenya hunda baga rabbiin ciidii kanaan gahee isiniin jechuun barbaada. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sagantaan amma daawwachaa jirtan rumuuza daawaa islaamaa kan tahan sheekootii keenyaa Raayyaa Abbaa Maccaa fi akkasumatti Sheek Jamaal Aliyyii wajjin kan goone kun miidiyaa production TV Nuura Hudaa wajjin ta'uudhaan kan isiniif dhiheessine. Ciid Mubaarak. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra dalagaa hojjennee hunda nurraa qeebalu rabbiin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.